Utubaan gadhiiban qabaa gadhiisan qabaa jedhani waa'ee namicha dayyuusa kana dubbatuun barbaadu tokko faratti inni maqaa kiyya dhoofnan ol seene. Ani waan jedhu nama baay'ee as jira. Badhee teettanii maqaa nama hin balleessina. Tokkoffaa, ani tiktookii keetii miti. Yoo tiktookii ma ilma Oromoo, akkaawuntii ilma Oromoo kamuu riippoortii godhe, rabbi harka kiyya qomaaxaa haa godhu, takka kana achi Laafilatu qabadhu. wallaahi si beenna wallaahi hin godhatin. Lammaffaa, yoo rakkoon kee rakkoo tiktookii ta'e, aadii seentee waadaa seente, tiktookii kiyya lammaffaa akkanuma sii kenna. Akka ammaachi akka ijoollee xixiqqoolee garaa kee guddaa kana as baaftee isin dannaftee nu saalfachiifne, akka harama rabbii jalatti bakka kallee sitti hin buune, akka uummanni illee nagayaan jiraatu, akka baraa keetiin ijoolleen Oromoo mara ayetti hin dararamne, amma waadaa seenaan tiktookii kiyya sii kenna, wallaahi sii kenna, tiktookii Allahu lammaffaa waadaa seeni kakadhu wisha. Bas. Caalaa maal barbaadanii doktorri keenya nuu dhufe nuuf jecha waggaa 27 baratanii Obboleesso, waadaa seeni. obboleesso, Ciccee tokko malee. obboleesso, ani dursa Nasrii fi Aslii kanatu maqaa natti fakkaata malee walitti na harkaa kalaa'e malee ani maqaa Aslii dha'ullee hin barbaanne hin gaya. Dhageettii fi dandeettii qaba. Gabbayee na biraa achi taree waan fedhe jechuu danda'a. Dogongoraan maqaa isa dha'e malee maqaa isa dha'uu hin barbaanne. Ani. Kan dubbataa jirullee Nasriif Aslii kana walitti na harkaa dhufe, Nasrii moo Aslii barbaadaa naan jedhe ka dubbii diigullee. Dhageettanii laa Ati siireesiin haadhaa fi qubee A irraa kan qabuuf qubee N irraa kan qabu osoo adda hin beekne iyyuusaa nugusa naan ta'uuf jedhe osoo deemtaa? beekee. Mirqaanatti harka Rakkoo wadhee dhiisi rakkina fi Naasir rakkoo mirqaana. maqaa isaa yeroo baay'ee isin kaayoon keessan na xiqqeessuu na arrabsuu an dayyuusaa miti. Ma'anaa dayyuusaa yoon beekin dayyuusa naan jedhe malee an dayyuusaa miti. Dayyuusni nama akka kiyyaa kanaa miti. Ka waggaa guutuu odoo na arrabsin turte atuu gabbaatee akkasitti nanna'aa jira ka haate akkas ka diirtu haate sale naan jette san. Igalee dayyuusni waggaa guutuu asirra hin turu. Dayyuusa jechuun nama jaartii isaa biratti koran kana bara. Dadhabaa akkanaati. Ani falmataadha ani. Mirga kiyya dolchee tan sarara ta'a namni natti hin bu'u. Humnaan na ukkaamsuu dandeettan. Baay'inuma keessanii baay'ina dhageettii qabdanii na ukkaamsuu dandeettan. Qoyyaa tokko nama amata tokko sirraa Dhaga'i falmaa ture. ani ittiin Nama taane Amma amma maqaa amma isa yaada beekamu. furmaata yaani ani Dhaga'i ammallee yoo ta'e isin yaada furmaataa barbaada, yaada furmaataa barbaadaan sheekamaan ani yaada furmaataa barbaada. Isa anama bar qaata namni ishee irratti godha as jedhu ture dhageeffadhee, Aslii Mubaarakiin fa'atu dura feematota jechaa turteen erganne Aslii fa'aan riippoortii irratti godhee waan itti jettee fi ani zollomamuu hin barbaadu. Akka atillee karaa kiyyaan zollomamaan taane diliin ta biraatu si geessise. Inaani kiyyan nyaattu kiyyan dhuydu dimbara walitti hin qabnu. Si galee fillee mammaa keessi hime, ani utubaa na gadhiiban qabaa gadhiisan qabaa jedhe bar mammaa kee dubbadhe dura. Ani waa'ee kee dhiiseera, keessaa baheera. Feetu dannasuu miti qullaa yoo dhaabatte ayaa gabaanyim. Garuu tiktookii keetiin yoo kama ilma Oromoo kamuu riippoortii godhe, rabbi harka kiyya qomaaxaa haa godhuu jechuun si sodaachuu miti. Niyyama keetuu quban qabu jechuudha. Hin agarreeyyu. Si galee? An bar yoo ati akka tokko tokko godhattee boottu malee osoo xiqqasho uffata kan akka ijoolleen jettu ofirraa baafte natti tolaayyuu, gisee ati sirbitu akka gandaatittillee artistii hin qabnu duuba jira. Amma Arsii ba'aa keessa artistii gaarii hin qabnu bar. Osoo nuuf sirbite natti tola. Amma ijoolleen Jimmaa artistii qabdi. Ijoollee akkuma ganda gandaatittuuyyuu hin haamsisu. Ijoolleen Harargee rammee fidan. Si galee? Nuti amma akka amma Nasriin faantillee artistii qaban kun waan waaniin fa'aa jira. Si galee? Ijoolleen Baalillee Amiin fa'aa jira. Nuti akka Arsii baasitti xiqqoo duuba jira. Artistii hin qabnu barani. Quuqama kiyya dubbadhaa barate gubata kiyya hin beektu. Faaraan ta'in waan wayii dhabee gubataaraan si galee. Polotikaan beektu gisee namni aaree waa dubbatu. Si galee? Amma ati warra as keessa jiru kana Kan keessa anaaf artistii akkasii rabbi isin haa dhagahi baasu. fixadha. Dhagahi. Anaaf tametti anta warra amma olla asirra si jiru keessaa kunoo caffee faarra hundarra anaaf tametti anta lafaan jechuu anaaf tame profeesarii kanatti anta lafa dhalootatiin. Ani kasiin jechuu barbaadu, rakkoon kee yoo rakkoo tiktaakii ta'e, tiktaakiin kiyya ka lammaffaa 70,000 sii kenna. Namaa walitti hin bu'in akka nama kamiitu isteeppii kee amantii qofa osoo hin taane namni isteeppii ofii jiraata bar. Sagaleen kiyya jira isteeppii kee eeggattee ati amma isteeppiin kee umrii shantamootaa keessa jaarsota umrii shantamootaa wajjin faxaa jettee faaxee hiriyoota haadha teennaa akkoo teena nu taatu janajjanataa yoo jiraatte rakkoo miti. Isa gabbuutee akka ilmoo xiqqaatti daa'ima dhalateetitti uffata guddaa kana guddattee zarraf na qabaa ganna dhiisaa jettu kana saalfanne malee hin dandasinii miti qullaa yoo dhaabatte rakkoo miti garuu sirraan bareedu. Maaliif yoo jette akkaataa ati uffattu kanaa fi akka ati godhantu maach waliin goone riimaash gochuu qaba wanni gootu tokko. Ati amma osoo akka teettee nu gorsitee nu arrabsite yoo suusii arraballee qabaatte haajaa keessa bayatte rakkoo miti. Nashiidama fandisheetu osoo jettee bara akkatti uffattee salaamullahi salaam aleeyka kan fandisheen hin jira bara nashiidaa baay'ee jira ka tooban godhan. Garuu ati qabsaayaadha iyyee falmataadha. Qabsaayaadha rakkoon qabu irra marti itti cabsii kana barbaadda toobanii miti habiibi. An amma Karaan gabaabaan kiyya yoo rakkoon kee rakkoo fooloo ta'e tiktaakii kiyya sii kenna. Yoo rakkoon kee rakkoo ummatuma rabbashaa ta'e homaa waan sii godhu hin qabu. Riippoortii kan jedhellee namni riippoortii sirratti godhuu hin jirallee jedhee yaadu sintu ulaagaa community standardii eegaa hin jirre. Ani waan ofii sirratti gubatu natti fakkaata. Amma dheengadda haadha wayii geegessaa jirta. Eenyummaa isii ol qabaa jirta. Eenyummaa nama agarsiise nama lakkoofsa barreesse remove godha tiktookiin. Inni akka haadha seenaa 100,000 wayii lafumaa ka'ee gubate. Inboksii irratti riippoorta yoo laaltu fotoo seenaa waan akkas akkasii daa'ima asirra fiddee waan jedhu jira jechuudha. Kanaaf ani tiktookii kee nama riippoorti godhe jedhee sammuun kiyya hin amanu. Yoo ka riippoorti godhe jiraate immoo asi dhiisanii atillee ummata rabbashuu dhiisi. Yoo rakkoon kee rakkoo tiktaakii ta'e tiktookii kiyya sii kennaadha gabaabumatti. Ufif si qabne Rahiimoma ufif si qabne nu gaye amma Kamal ufne jirra dhaabadhu. Maal fide? Amma ufiifuu toobaa fi kaabba deebitee ittiin sirbuu barbaaddee Kamaal diinii keenya na rabsiisin Kamaal si haa gayu amma si haa gayu. Kufriinuu akkana nu daffarre abboo. Abbaan feete yoo si arrabse ati diin islaamaa tun taphatta yoo feete qullaa bahee akka feete ta'e nun galchu sun diinii keenya irraa diinii keenya hin xiqqeessin. Tooba aalimni islaamaa muftiin uffatu uffattee ittiin hin sirbin abboo. Baalagummaadha tuni baalagummaa irraa guddoo. Mubaarak, Mubaarak, Wallaahi dhaga Mubaarak, namni haga kiyya Mubaarak. ofii si qabee si gorse hin jiru sooshaal miidiyaa kanarra ammoo amma natti gabbaya sooshaal miidiyaa kanarraa ni galta kamaal yoo adabachuu baate. Mubaarak, Mubaarak. Mubaarakiin maal waamta? Mubaarak maal si godhe? Mubaarak halkanii guyyaa ummata kanaaf miskiinaaf iyyaa oola. Tiktoki kee gubuuf yeroo qaba. Yeroo qaba tiktoki kee gubuudhaaf inni. Harree malika maal amma malika malika hin jaalladhu ka malika ni tabe ka ake bi kun harree ka malika ni kun ta'u malika kun ta'u malika Hoolaa kana gadi buusi, hoolaa kana. Yaa Rabbi Kamaaliin dhibee irraa nuu fuudhi yaa Rabbi dhibee irraa nuu fuudhi yaa Rabbi dhibee irraa nuu fuudhi yaa Rabbi. Amiin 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 Yaa amiin Rabbi amiin. Kamaaliin dhibee irraa nuu fuudhi yaa Rabbi dhibee irraa nuu fuudhi. Qul huwa Allahu Amiin. ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul Wala lahu yakun lahu kufuwan ahad. kufuwan ahad. Yaa Rabbi Kamaaliin dhibee irraa nuu fuudhi yaa Rabbi Kamaaliin dhibee irraa nuu fuudhi yaa Rabbi. Aamin jedha warra jala jirtan haa fayyu haa fayyu maraatuma tanarra rabbi haa fayyisu. Amiin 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 yaa Rabbi yeroo Amiin amiin amiin. yaa Rabbi Kamaaliin haa fuudhi. Amiin. Sheekana akkana dhanu kalaas. Amiin. Ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Allah Amiin. Ya Rabbi kamali nafi ya Rabbi kamali nafi ya Rabbi kamali nafi ya Rabbi kamali nafi Kamal dhukkubsate ya Rabbi. Hojjettoota ilmaan Oromoo warri sappoorti na gootan hundinuu mana kana fooloo naa godha mana kiyya kottaa amma. Asitti wal firattee gandaan wal guurtee garummaa wal waamattee narratti qara'aa jirti. Na waama. Dafa fooloo na godha mana kiyya kottaa. Dafa fooloo na godha gandaan wal gandaan narra ajjeesaa. Wallahi namni rabbi kan qaraan isin martuu fayyaan qabdan. Yaa Rabbi kamaalii naafi. Gandaa wal ijaartee Amiin. Amiin. Jireenya mana simaamate. Nama booroo nu biraatti goota. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Booda walitti cabsina. Eegaa roobee dhaggeeffachuu baannaan walitti cabsina kamaan. يا ربي آتي كمالي يا ربي آتي كلام كمال Hundi keessa sheekaa roobeeti kabaja qabaannaa nuti qabannaa. يا ربي آتي كمالي يا ربي آتي يا ربي آتي يا ربي آتي يا ربي آتي يا ربي يا الله سمو إساتنا يا ربي سمو إساتنا يا ربي آفي يا ربي آفي يا ربي سمو نوعافي يا ربي نوعافي يا ربي نوعافي يا ربي نوعافي.